Awwa ammayyaa. Aus billaa caqdura. Gamtu malee waan takka sabaroon hin jiru. Jalji. Bo. Maal godhu jirtu? Ni raftaa nama sitti tole? Ni jira reefu san. Reefu san gajjeesi. Maal maal barbaadde yaa Maamud? Bas. Bas. Maal barbaadde? Waan fedhee barbaade booda itti jeesin galchuu si Waan ta'e. haasa'ee barbaade na dhiitin yaa. Akka sareetti gadi lafatti deemaa jira. Gaara ilaalanii. Anana dhaabiga. Maal si fakkaata? Maal oon? Hafuura Hafuura maaliin dhufte? Hafuura natti himi hafuura. Ramadaana kanaan hin Soomana kanaan hin rabbi sodaatu Maamud. Awulee amma dura as keessa nu tuftee oolu deemamuu nama irraa banne yaa. Si filatee miree filannaadha bara filannaa feeti. Tayyib kanaan hin tufin gaarii. Sitti hin baramooti. Awulee kanaan hin tufin yaa waan itti hin barine. Furmaata furmaata bara furmaataan dhabee irra. Furmaataan dhabee. Amma maallaqa si bakka guyyaa sadi keessatti siif kafala maallaqa kana. Guyyaa sadi keessa naan jettee beektu. Siif Du'a kafala. hagamma maal eegu jirta? Maal eegu jirta? Hagamma maal godhu jirta? Egaa hagammaa ijoolleen baadii Uffee rafuu. Ijoolleen baadii. Haatee fincaanuu rafuu. Faayidaa maalii qaba? Ijoolleen baadii fitin egaa ijoolleen baadii haa fittu. Nu baadii isaanii boruu dhumti. Arrarraa eegalee osoo hin buusin ammaas yoo baatiin takka dhufte. Ayi baatiin takka dhufuu kam osoo ani kafalee baatiin dhufti. Oo wallaahi. Awwa maama kanaan addee yaa waan Jalji jalji jalji. Yaa Rabbi yaa qabu ta'a soo Ramadaan kun maal mana fidee dhufe. Bara kun duraanuu keeti. Sumaafin qopheesseera malee waan biraatiin miti. Ittiin siin tumuu, ittiin siin hidhuu, ittiin siin adabuudha malee waan biraatiin miti. Jirti. Maaluma yaa kan taani taan jijjiiruun ani kun horii Jirti taani. jirti. Haa. Jechuun taani taan jijjiirtee na jaba kun. Haa dhiisi gaa. Gachiisi. Huccuu. Sin dhaabee harkan babbanii. Aye. Haa na dhiinga yaa. Jalji taa'e jalji. Ah. Haus. Allah mataa kiyya. Hausii eenyu eenyutti himatta? Eenyutti himatta? Eh? Eenyutti himatta? Awwa namatti himadhu hin qabu rabbi yoo taate malee. Haa jalji egaa. Babattisin. Billaachi. Awwa dhalaa jecha akka saree ta'utu yaa. Si bara kabadii sanatti dalage. An keessa jira. Awwa Hojii mataa tana irraa keessa kutin. Keessa jira hin jeera. Eh? Keessa ni jira. Badii sana an keessa ni jira. Ah. Si qofaa dalage moo akkami? Keessa ni jira. Eh? Oo. Eh? Keessa ni jira hin jeera. Si. Boo. Awwa ammayyaa na dhiisi yaa. Badii si dila sana keessa ni Maallaqa jira. kee. Eh? Badii dila sana ati daleetti sana keessa ni jira hin sin jeera. Eh? Eh? Egaa. Ah. Eh? Boo. Eh? Maal fi goote? Wayi fi godhani maal maal ta'e? Oh bira dhaati. Si. Gachiisi mee. Gachiisi. Gachiisi kan. Awwa yaa maammoo na dhiisi yaa Allah. Roorrifamtu malee waan takka sabaroon hin jiru. Jalji. Afaan hin banini. Ee warra ollaan nu dhagaa afaan hin banini. Warra ollaan nu dhagaa afaan hin banini. Warra ollaan nu dhagaa afaan hin banini. Ol ka'i ol ka'i us ol ka'i sitti hin deebisu. Ol ka'i ol ka'i ol ka'i. Jalji. Sagalee ee sagalee takka hin banini. Eenyu ka arrasii keenya siin geessu eenyu? Ka boru siin geessu eenyu? Eenyudha ta'u? Ka boru sirraa kafalla siin geessu eenyu? Sun ijoollee teenya ijoollee gaddaati. Dawali garatti amma jiin. Keessaa fixxe. Keessaa fixxe. Eh? Na jalaas baduu haa. Amma isaan boru si dabarsana jaani maal goota anu irratti walitti. Boru gosa jedhan amma hin jettuuni. Awwa jechuun ree baatiin boru dhumtii miraan amma dirqama isaallee boru malee hin argatani. Tattaafachuu jirta. Wallaahi ni baana wallaahi. Naa hojii taphattaa? Wallaahi ni baana. Wanni lakkise Safaata? Wallaahi safaataa mino boru boru na laale. Boru na laale. Taphattaa? Hiika. Allah arga kiyya. Boo. Awwa matta. Awwa. Osaa calji. Allah. Allah Allah arga kiyya Allah. Adabamtu malee bara. Ah. Boo. Awwa. Eh. Calji sagaleen baasinii sagaleen baasinii fuula kana akkas si balleessan. Ay. Calji. Us. Harka na lakkise. Ah. Haa calji. Calji. Calji hafuura takka hin baasin. Awwa. Us. Awwa. Us. Yaa mamma meeqattaa inatti haasa'aa yaa waan tumine akkanatti bira waan simuuf waan dhiisuun beeku yaa. Calji. Calji. Bansi bansi. Ese isaa tokko buna bulchite yaa mamma. Ati bari. Sooqa isa santu si deewaadha. Beekaa fi si gosa dha. Hiika. Odiyaan. Awwa lubbuun irraa hin baasin yaa. Mee ijoolleen teessan sun gaa hawaasii gootu. Afaan si kijibtu san. Oo. Rakkoo sana maaf seene yaa ijoollee maal. Harkaan gadhiisi bukka gadhiisiin jeersiin belleessa malee gadhiisi. Qaqqabeen. Awwa ammayyaa. Os billaa caqdura. Alji, kattiin kana sirriitti haa waan dubbatiin. Kan gattaa'e. Gattaa'e argaa. Awwa ajjeesu jirtaa bar. Oo sii taa'i. Aljii taa'i. Ah. Us. Usii. Allah. Dala kisee us. Bilbil. Bilbil godha. Yaa jiratti ta'uun. Nama si furu si beeka kanaa beeka. Beeka. Akkamittiin haasaa waraana irraa fure. Haasa'aa sirraa fure. Kan gattaa'e. Jezba. Takkaatti bilbiltee kan. Nkaasan waa. Nkaasan. Ifirra cuftee walii galteen keessan maal ture? Boru boru sii dabarsinaa dhagaa malee. Moosii taphataa isin jechuu jiran silaa bakka si nyaachisu. Wallaahi billaahi boru sii dabarsinaa naan jaan. Wallaahi nama wantoome boru guyyaa sadde boru. Yaa waan takka si himu huccuu tana sirraa baasee bakka jirtu biyya maaliiti biyya jirtu tana ni beekta? Eh hin beeku. Biyya maali? Biyya namaati gaa. Biyya Arabaati mi? Eh. Dhaga'i. Eh. Tana sirraan baase takka ji. Eh. Tana sirraan baase ji. Eh. Qullaan mana kiyya gasi baase. Awwa rabbi kan yaa. Hoggaa san laala laala. Yaa soomana. Nan narraa fiti. Hoggaa san lubbuun sitti hin dheerattu. Akka ammaa kanatti. Qullaa si deemu arganii mi? Kanuma mana keessa jiru xaaqaadhaan. Sidhaa tarma takka sirraa gabaabbattee. Yoo jireenya kee jibbite anis akkasiin si godha. Rabbi kan Anis karaa gabaabaan sirra sirraa lubbuu ta'e Karaa balleessuu gabaabaan wallaale. ni beeka. Oo narraa baasi gaa. Karaa gabaabaan lubbuu ta'e balleessuu wallaale. Eh. Beekaa fi xiqqoo obsu jira malee. Yookaan inni lubbuu isaa jaallatu ta'e jee. Egaa. Awwa rabbi Calji. nu yaa. Fiifirraa baasuu feetaa? Infir. Sirraa narraa Infir walaas birrii fidaa akkas. Akkana jedhee itti himaa. Sila amma ramadaana kana dura bara lubbuu godhadhee bara sababa kee bade. Awwa ramadaana. Eh? Osoo ramadaana jecha nama dhiiftanii jira. Ramadaana ati maal balleessite waan kana caalu hin balleessine? Awwa ramanni ilma namaa bira dhoomeeta. Waan kana caalu hin balleessine? Allah mataa biyya. Dhiiga. Waan kana caalu balleessiteera. Yoo afaan natti uffadhu gaa argaan. Atuu calchi dubbiin aan deebisini. Dubbiin jala deeffatta. Awwa harkana cabsina amatti Allah amatti harka cabsina harka cabsina amatti amatti amatti. Eeboo. Yeroo Rudiyaan Aye. guyyaa sandeen keessatti abaloo baattee Guyyaa sadiitti. haala mormas ta'eetiin Guyyaa sadiitti. Ee, dhageega. Haada mormas si dhayeeti makiinaa arabas si hidhee has shorreessitu. Ayyee. Akkasii sii ta'a moo kafaluu sii ta'a? Naada khalaas guyyaa sadii keessatti na kaffala ayyee. Tamam. Guyyaa sadeen kana keessa kafalamuu baatee beeka akkaatu hin jiru. Ah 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 ah. Bakka tana tusse.